የሆነ እዛ የመን ያሉት ጓደኞቻችን ነበሩ ማለት ነው እና ሀጂ የሚሏቸው እሱን ሚስት ሁለተኛ ሚስቱን እየደበደባቸው በቃ እንዴ እኔ በጣም ማለት እንደዚህ እኔ ብትመክሪ በጣም ደስ ይለኛል አጅራ ማልቱራ ወተማጅራ ማሉጀቻቲ ጅሩ ማልረጅሩ kanjuru namoota baay'eedhaaf gaafii ta'eeti jira jechuudha gaarga badan akkas torbee lamaaf deemu jechuudha maarree haa ta'u malee mooyyuu amma gara keessatiin jechuudha obboleettiin Saidoo fi Sumayyaan waliin haasa'aa kan turan jechuudha Sumayyaan akka haasoftutti akka sodaataa jirtudha jechuudha haaluma jiru keessattuyyuu waa hunda keessattuyyuu sodaa keessa akka jirtudha jechuudha kan ishiin dubbataatii jirtu haa ta'u malee jechuudha gara WhatsApptiin waliin haasa'atii turan jechuudha obboleettii Saidootiin gara WhatsApptiin waliin haasa'atii turani ishiin immoo gara miidiyaa fiidii raawwattee miidiyaa irratti sagalee ishiillee akkasuma waan jiru hundumaallee dubbataatii jirti jechuudha chaanaala ishii irratti Sumayyaan akka jettutti salaamiin jechuudha iccitii jajjabduun dudda duwwaa ba'aatii jirti jechuudha iccitii jajjabduun dudda duwwaa ba'aatii jirti ani gaafuma salaamiin jechuudha gaafuma salaamiin Sumayyaadhaaf jettee raawwattee gara Yamanii deemte jedhamuuni irraa jibbi isuma dhugaa waaqa tokkicha argu jechuudha irraan jibbi gaafuma sana jechuudha akka ishiin salaamiin jechuudha nagaadhaaf akka ishiin hin deemin waan gaariidhaaf akka ishiin hin deemin gaafuma sana naaf galee jechuudha haa ta'u ta'iniiti malee amma Sumayyaan sodaa guddaa keessa galtee akka jirtudha tokko sodaa guddaa keessa kan ishii galchee jiru maa'inni Saidoon haadha manaa gurbaa sanaa Hajimoo eenyusa jedhamu sana reebuu isaa haadha manaa isaa reebuu isaa iccitiin jirtu immoo maalinni ammas jidduu kana keessa iccitiin jirtu akka Saidoon ilmoo qabu kan itti eenyudha intalitti reebamte kanadha jechuudha argitanii gudii jechuudha isuma dhugaa dubbachuudhaaf gudii kana argitaniitu sin iccitii kana kan beeku eenyudha Hawwaa fi Salaamii qofadha akka mucaan kun jechuudha akka ilmoo Saidoon qabu kan ittime Sumayyaatti eenyu haadha manaa Ajii ishii lammaffitti ishii dheengadda Saidoon reebe sana jechuudha amma Saidooni isaaf jedheeti ishii reebe ta'uu danda'a tarii isaan waan kana iccitii kana ittimanii Saidoon iccitii kana keessa saatii qabaatee iccitii kana dhaga'ee ishii reebe ta'uu danda'a malee waan biraatiif naf fakkaatu iccitii kana immoo kan beeku Salaamii fi Hawwaa qofadha amma Salaamiinis Hawwaanis na dubbisaatii hin jirani miseejiin ergeef ilaalanii callisu sagaleen erganiif ilaalanii callisu yoon bilbileef bilbilan irraan kaasanii bilbila irraa fuudhame jechuudha fi hiriyyaan ishiillee jette hiriyyaan ishiillee innaa kan dingata yoon anillee akka tasaa ta'e raawwadhee bilbila arkuu baadhee bilbila irraa kaasuu baadhee Yaman deemte Itoophiyaa keessa jiraatte anarraa fagoo jiraatte yoon tasaani arkuu baadhee raawwadhee bilbila shiishiidha deebisuu baadhee gara online gargaraatiin deebisuu fi baadhee hiriyyaa isii kanatti bilbila koo daariktii kennitee fi akka ishiin daariktii dawwaltee raawwatte anaan na arkite an ishi dubbisu taasisti amma hiriyyatti sii sanallee gaafannaan haala na dhoowwatte hin beeku naan jetteetuma sagalee cha ergee fi miseejidhuun qofa naa deebistee calliste waan irraa beekoo maan qabu jettee kanaafiyyuu jechuudha ani sodaa guddaa keessa galeetiin hin jira jechuudha Sumayyaan amma sodaa guddaa keessa galtee akka jirtutti jechuudha kan ishiin dubbataatii jirtu waa baay'ee jechuudha sagalee gara WhatsApptiin obboleettii Saidoo faana haasuuftee turte egaa isaan garaa keessattiin iccitii jiru hundumaa waliin haasa'aa walitti dubbataa kan turanii mucattiin immoo as gara miidiyaatitti muraasa isaa jechuudha isayyuu hunda miti jechuudha ishiin kan fiddee jirtu muraasa isaa akkasuma Sumayyaan sodaa guddaa keessa galteeti jirtu akkasuma immoo Saidoon gara biyya kanaatti deebi'ee moo hin deebine waan inni keessa jiru naafimi jettee raawwatte akka gaafataati jirtu jechuudha Sumayyaan Saidoodhaan iyyafataati akka jirtu garnatti deebi'ee moo hin deebine maal keessa jira jireenyi inni keessa jiru jireenya akkamiiti dubartii tokko reebuu jechuun baay'ee ulfaataa isayyuu haadha manaa nama argitanii isayyuu haadha manaa nama reebuu jechuun waan baay'ee tokko ulfaatudha kanaaf maal keessa jira kan jettu sallee gaafataati jirti akkasuma immoo kanarraa kanafee kanaan booda akkasitti hin dhaga'amne
Iyyaadda ililleedha ani gara biyya biraatitti yookiin immoo mana jijjiirrachuudhaaf jechaatiin hin jira. Sababni ani mana jijjiirradhuuf illee salaamiin mana koo beetti waan ta'eefi mana kootitti tarii wanta na qunnamu hin beeku. Daa'ima kana qabadhee raawwadhee booda wanta narra ga'u hin beeku waan ta'eefi mana kana nan jijjiirradha. Silkii salaamin na dubbisaatiin jirtu, hawaan na dubbisaatiin jirtu. Ani mistira kan koo hunda isaanitti himadheetiin hin jira. Waan isaan dhuf kadhe takkallee hin qabu. Wanti ani silaa mistira jedhee too qabadhee jiru hundinuu isaan bira jira. Kanaaf amma immoo isaan na dubbisaatiin jirani. Silkii na jalaa kaasaatiin jirani. Salaamin na dubbisaan jirtu, hawaan na dubbisaan jirtu. Jechaati jirtu jechuudha sodaa guddaan keessa ishiitti akka gaaga'amni guddaan keessa ishiitti akka galeetii jirudha jechuudha. Haay jechuudhaan namni jechuudha kan gargar nama baasu malee kan walitti nama fiduu hin jiru. Gaafa nuti jennu soba isinitti fakkaataa ture. In sobduu nuun jechaati turtan jechuudha. Isinii galte kanaafiyyuu namni kamiyyuu jechuudha salaamii king hawaa king wala qinxiree wala manaamne jechaa kan turtan suni hundi isaaniiyyuu har'a maal godhaa jiru Sumayyaa Allayyaatti gataa jiru jechuudha. Akka ishiin abbaa ilmoo ishii faana sin jiran akka ilmoo ishii irra ishiin hin jiran ishii gochaatii jiru jechuudha. Kanaafiyyuu har'a iddoo kanatti daa'imti kun haadhaaf abbaa malee hin turtu. Kanaafuu jarri kun jechuudha garuu haadhaaf abbaas walirraa fageessanii ilmoo tan ammoo qobaatti hambisuudhaaf deemaa jiru. Ilmoon tun akka qobaatti qisaasoftu, ilmoon tun akka qobaatti baddu taasisuudhaaf deemaa jiru jechuudha. Haa ta'u malee kana dura jechuudha miidiyaa irratti maal jechaati turani salaamin Sumayyaan mataan ishii salaamin mana koon beektu jechaati turte jechuudha. Garuu amma haa ta'u malee gaafa sodaa guddaan keessa isaanitti dhufu gaafa ulfaataa guddaan ba'aa ulfaataa guddaan gara isaanitti dhufu maal jedhame iccitiin jirtu hundumtuu gadi ba'aati jirtu jechuudha. Salaamin akka mana Sumayyaa beektu akka mana ishiillee dhaqxu akka walitti dhufeenya qabani kun hunduu dubbatamaati jira jechuudha. So kuni hundinuu miidiyaatti kan dhufuu fi keessaan kan ta'u garaagari jechuudha. Hundi isaatiiyyuu salaamin akka mana beektudha. Akkasuma immoo bakka sodaa guddaan itti dhufeetii jira. Sumayyaan ammaaf jechuudha sodaa guddaa keessa galteetii jirti. Rakkinni biraa ishiirra gahaa jedhee hin yaadu. Rakkinni biraa olis ta'u gadis ta'u rakkoon biraa ishiirra hin ga'u. Oma waan tokko waan biraa taati jedhee hin yaadu. Garuu tarii garuma Saayidootitti yoo shirka godhatanii Saayidoon akka dhaqee ishee argoo taasisan malee waan biraa godhu jedhee hin yaadu jechuudha. Tarii immoo akka carraa ta'ee shira biraa of keessatti yaadanii waan biraa ishiirratti raawwatu yoo ta'e baay'ee ulfaataadha jechuudha wanti kun. Baay'ee ulfaataadha isuma dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Akka godhetti rabbiin akka itti seentetti rabbi keessaa ishee haa baasu. Nama amananii waa baay'ee gochuun nama amananii karaa itti nama hin baasne takka irra deemuun baay'ee ulfaata. Jireenya ofiis bittinneessuun jireenya kaleessa bareedduu akkasittiin jechuudha. Namni silaa fakkeenya isaan godhatee raawwatee jiraatu sana of jalaa bittinneessanii har'a yoo innis gara biraa ishinis gara biraa daa'ima kanas ala ilaalchisanii yemmuu akkanattiin asifachi fiffiiganii baay'uma tokko garaa nama nyaata. Kanaafiruu hiriyyaan agam akka namaaf yaaddu hiriyyaan agam akka bakka namaaf qabdu kanumarratti arkina jechuudha. Egaa namoonni haaraan akka carraa ta'e gara chaanaala kanaa dhuftan subscribe gochuudhaan maatii keenya ta'aadha. Akkasuma immoo namoonni maatii koo taatanii jirtan like share gochuudhaan na jajjabeessaa. Kan hundumaa waan gootaniif galatoomaa. Anka waan biraa qabadhee dhufutti turtii gaarii isiniif hawwa.